فيديو الرامورتي بك دكتور أبي جلوسن بيتشا ولي قلتي أسرع أوفت روزا قربان بوزندي سومو روزا نمني غندي والكيس جيرونا سينجرو دبين دبين أبي mana ofii bareechisuu hin danda'u. Yeroo beesmaaltii galchuu mana ofii mana isaayyuu lukaana la bula shuwwiin kun lukaana la bula. Jamar wanni wasfaatiin kuni wasfaatiin laqaaqaamiin sheekaa gobbaa jedhamtu kuni lammaany jedhaati kadhattu irraa macarrashaa inni daggaafi doktor Abiyyiti aslii ammootiin arrabsaa ture. فيديو الرامورتي بك دكتور أبي جلوسن بيتشا ولي قلتي أسرع أوفت روزا sheekaan gobbaa qaama seeraatiin qabamee mana hidhaa jira. Namni baay'een keessan horii ta'uu keessanii koomantii jalatti nama arrabsuun akka seeraan isin gaafachiisu beeytani hattaaqummaa. Kanaafuu warri koomantii jala nama arrabsitan adabbii hidhaa qabaa. Adabbii biraattu jira warri koomantii jala deemtee azala nama arrabsitu. Kakalee sheekaa gobbaa ragga dhiisee jalatti nama hedduutu arrabsaa hartaa jiraataan magaalaa kana dura si gorfadhaa uf eeggadhu. Koomantii arrabaa warri barreessite guutuun keetu haqi sirra gaana naazariin bante maqaa biraatiin bante keetiin bante illee jechuudha waan hin taanetti seenaa jirta ogumaa keetii harka keetiin uf hin galaafatini arraba keessan haqa isiniin jechuu barbaada. Seeraan akka isin gaafachiisullee beekaa koomantii tokko nama jala seentee waan wahii namaan jette akka seeraan adabamtullee beeki. Inni biraa kana warri qaama seeraa hedduu takka nu ulfaadha nu galatooma. Sheekaan gobbaa hidhamee jira nama afaan dheeratu akkana baalageen akkana kun seeraa hin adabamaa yoo na achi magaalaa ta'e Naroobee kana ufii eeggannaa abbaa biyyaati nu hin eeggannaa nama saree amma yoo na achi baxaraaniku abbaa barbaade maan taane karaa qaama seeraatti hin dhiyeeffannaa jechuudha. Warri afaan isin babal'atee haqimi keetii ol waan hin taane tatarsaatan adaba goradha biyya sana keessa hin jiraadhu jettan akka nama kamittuu firiidamiidhaa biyya sa'a 24 akka barbaadanii keessa burruuxanii galgala sa'a barbaadetti deemaa jirta namni waasi godhaa jiru hin jiru akka barbaadanii keessa jiraachaa jirtanii biyyatti jechuudha. Kanaafuu biyya akka barbaadetti firiidamiidhaan keessa deemaa jirtan tana keessatti afaan keessanitti lugaama goradha. Guyyaa haasoyne waan haasoyne itti deebinee yoo haasoyne immoo uummata kanarratti jecha gabaabsinee Roziin mucaan hiisisne sheekaalleen hin hiisisne mucaan balleessee hidhame akkamiin balleessee naan jechuu dandeettu. Viidiyoo isaa miti kan maxxansee warra riikoorderoota warra nama waraabutu waraabee waan san turtii ji'oota meeqaa booda fuudhee maxxanse bakka muranii bakka fedhan bichaa gadi dhiisanii sii galee. Kana jechuun qaamni seeraa bakka marayyuu hin jiru miidiyaa irrallee hin jira lafallee hin jira. Biyya sadarkaa kanaan oofaa jiran sii galee kana akkaataa adeemsa jaraa jiratu beeka. Jechi isaa sun balleessaa dha'ee balleessaadha. Sii galee sirna ittiin bulaa jirtu mootummaa ittiin bulaa jirtu qeeqoo osoo hin ta'in qeeqoo bara tartee arraba sii galee suni. Haa ta'u garuu wanni inni jedheef nama biraatiif jedhee kanarratti fuudhanii hidhan sii galee. Anamma waan jedhuu barbaadu haa jedhu kana dhiisaayyuu. Mucaan hidhameen hidhame balleessaa hidhame balleessaa miti yoo jenne fuunee viidiyoo sana achi geessinee yookaan asirra maxxansinee sagalee ta'anii fi mucaa achi baasuudha sii galee. Mucaan jidduu kana dagatame lola gosaa kaasnaa yookaan nama ajjeesnaa yookaan kaanitti nama binnee nama ajjeesisiisnaan waan hin taane sii galee waan ta'amullee hin dandeenye. Namni wal dhabe hin jiru namni shira walirra dalage hin jiru viidiyoo eenyuyyuu walirra jira waraabame abuni sii galee. Viidiyoo irratti waraabame immoo dursa viidiyoon sheekaadhaa ergame ani isinitti hima. Dursa viidiyoon sheekaadhaa ergame eenyu ergeef Roziin ergitee fi laalii jennaaniin kana sana osoo hin jedhin viidiyoo qattu godhee diyuutu godhee irratti maxxanse. San booda deebi'ee Rozaan illee viidiyoo irra maxxansite. Mucaan galgaluma san qabame. Mucaa achi qilee san keessatti dhiisanii ajandaa mataa ofii uumatuuf osoo namni du'eeyyuu yookaan immoo janaaza namaa irraayyuu abjadii mul'atu maratu asirratti sagalee sii ta'uuf namaaf nama walitti kaasee asirratti ajandaa biraa of sii galee tokkoffaa sheekaan balleessaa hagana hin jedhamne qaba. Sheekaan balleessaa hagana hin jedhamne qaba. Akkamitti qabaa? Viidiyoon erga lafa jiraate isarra namni itti aanu hin jiru waan ta'eef viidiyoo guutuu kana fuudhee deemee bakka seeraa geessee mucaa baasisuu qaba.
mucaan mana murtii deddeebi'aa jira. San cinatti halkan du'e jedhanii aboobar halkan du'e nuun jedhanii gandarra nu fiisisaa bulanii. Wallaahi billahi halkan nama obboleessi yookaan firri isaa du'e nuun jedhee halkan nu warri ambaa du'aa isaa laaluuf halkan fiigaa bulle. Sadarkaa kanatti illee gadi bu'anii wal xiqqeessuun illee waan akkanaallee walirratti yaaduun walirratti oofuun illee barbaachisaa miti. Balleessaa kallattiin nama qabu isinitti mo'ani. Balleessaa kallattiin nama qabu. Balleessaa sheekaa fi roozaan kallattiin jarri qabaniin ufii dhuunfaa isaaniitiin dhimma walitti qaban dhimma fixatuu qaban siyaasa mucaa irratti oofuu osoo hin ta'in kallattiidhaan achi fixatuudha. Gosti sheekaa gobbaatii fi rooziidhaaf jedhee wallol tokko iyyuu hin jiru. Namni dhuunfaa jaraaf jedhee kaanirra golee kaaniif lolullee tokkichi iyyuu hin jiru. Galee mucaa achi qilee san keessa gatanii aboo nam takka bira dhaqee dubbisaa hin jiru bar. Uffata gaafa seeneetiin jira bar. Nyaata guyyatti yookaan takka yookaan lama itti kenna hattuu waliin taa'ee nyaataa jira bar. Mucaa qilee san keessa gatanii furmaata godhuufii qaban godhuufii dhiisanii achi dhaqanii gaafatanii haasoysiisanii seera dubbisanii fi furmaata gochuufii dhiisanii asirratti ajandaa biraa nutti fidanii kaaniif kaan wal lolchiisuu deeman. Kun abadan waan ta'uu hin dandeenye. Galee namni namallee hiisisuu hin danda'u. Biyya shoror keessaan bultu keessa hin jirru bar. Yoo xiqqaate sirna wayiitiin bulaa jirra. Kana isin martin iyyuu laaltanii gara kanallee gara sanillee godhuu osoo hin taane ani osoo kallattiidhaan mucaa achi keessaa baasuu fi mucaa quba qabaatu irratti osoo deebisne santu bareeda natti fakkaata. Kanuma isiniin jedhan. Addan ubaaftu Yahyaa. Hidhamuu mucaa keessaa roozaa fi sheekan quba harka qaban moo harka hin qaban jettaati. Yahyaa. Lachin iyyuu harka hin qaban wallaahi wabillahi lachin harka hin qaban hidhamuu mucaa keessa. Tole egaa akkas ta'e maaliif jalqaba ol baatee osoo inni hin qabamin dura seera jiran oolchaa Abiyyiin nutti dhufee amma qaata feemasoota arrabsaa amma immoo Abiyyii fi diinoo kennan nutti dhufee jechuu maaltu fidire? Jalqaba osoo wanti akka hin ta'in seera jiran oolchaa jedhan bahee lallabaa ture isiidhaame. Sirnaaf mootummaaf qabu ani na daangeessuu hin dandeettu sii galee sanirra dhaabadhee jecha barbaadu siin jechuu danda'a sii galee. Jechuun nama dursee osoo mucaan hin qabamin seera jala nu oolcha Abiyyii fi diinoon nu jala arrabsee jedhu akkamitti harka waan kana keessaa hin qabu jechuu ni dandeenya. Marloo san dhageeffadhudha. Akkana adeemnu. Jalqaba irratti isiin haayisiisuu baatu. Dhimmi isiin gadi baateetiin isiin nama nagaa tokko qaama nagaati mucaan kun. Yaa tokkollee dhufe ubeeda ergad. Mucaan kun nama dhuunfaan fakkeenyaaf. Abbaa faatoo maal beekan ubeeda jira jalaka. Eeywa. Dubbadda. Ela dhagayi jilo loosan asirratti wanni beekuu qabdu tokko ati gama jarri kun hiisitu hin yaalin haa hiisisuu baattu. Wanti yaada isii keessa jiru tokko gurbaan kun yooma fakkeenyaaf nama fakkeenyaaf Abiyyi keeku ta'i fakkeenyaaf akka namaatitti nama Abiyyi keeku ta'i mootummaadhaan abbaan fedhe namni biyyattiin keessaa namni miliyoonaan keekaa jira. Isiin gadi baatee nama kana yookiin Abiyyiin ofii faarfachuu hin dandeetti mirga qabdi. Garuu nama kana nu jalaa qeeqee sa'aatii 6 keessatti nama kana nu hidhuu qabda warri seeraa jettee sagalee irra waraabdi. Takka. Erga inni hidhame galatooma ummata keenya jettee dubbiin tunii fi dubbiin gaafa murtii guutoo irratti sheekaa roobeedha waraabee ni yaadatan na fakkaate akka tokko. Wanni kuni osoo gurbaan kun Dr. Abiyyi mayyuu kan arrabsu taate sagaleen akkana baruu baate Dr. Abiyyi maa kan arrabsu taate isii wanni isii gahee isiin nuu hidhaa jettuuf maayin isiin qaama seeraati minishaadha moo kaabineedha moo isiin yookiin miseensa bilchiginnaati. Isa lammata namni baaleen keessatti gabbahee mootummaa mormachuu hin danda'u jechuudha. Badii mootummaan uummata irraan gahe falmachuu hin danda'u jechuudha. Sagaleen uummata haa ukkaamamu jechuudha. Akkamiin akkaataan isin deemtu? Haala isiin dubbate keessatti ilaali. Roobeeyyuu miti kuni baaleeyyuu miti bakka biraatii dhufi jette. Sheeticha mucama kanaa miite jechuudha gara tokko ilaali. Isiinuu tokkoffaa yakkamtu. Nama arrabsuun nama xiqqeessuun uf abbaa biyyaa gootee isaan mootuyyuu achi dhiibdeetiin akkasitti isiin haasa'uun suni
akkamitti ilaalama? Waa'ee nama dhuunfaan dubbannu dhoomir waa'ee siyaasaati wal qabsiisa kana waa'ee biyyatti galuu qabnu. Jaraati bar dhimma walirraa qaban jaratu beeka. Dubbiin gabaabduudha. Ilaalcha jaraati bar sun ilaalcha roojiitillee yookaan dhimma walitti yoo qabaatan sun dhimma jaraati nama dhimma walirraa qabu. Tartiiba miidiyaas maqaa deemuu gaari na fakkaata. Madda walaa Beeytaa namni ol jala haasa'e namuu haasa'uu hin danda'a mee tartiibaan haasa'in. carraa si kenneera walallee madda Galata walaa. mulfaadhu jiloo reefi dubbachaa turre waa'ee ispeeshaalii waa'ee rooziitiin wal qabatee koomiin tokko tokko sooshaal miidiyaa irra deemaa ture. Yeroo sanitti namni hedduun kara roozii goree dubbataa turanii anis qaama san keessaa nam tokko. Mucayyoo kana kan beeynuun akkuma jalqaba irratti dubbachaa ture intala argitee ijoollee teenya shiishaa jalaa baaste yeroo biyya jirru jechaadha. Fakkeenyummaa guddaa dubartii qabdu. Ispoortii irratti hojjechuudhaan sadarkaa Oromiyaatti deemtee Bakaree fa'aa wajjin Shaamiloo fa'aa wajjin ijoollee maashalartii irratti hojjechaa turte. Erga biyyaa baan illee waan saniin beekna jechaadha. Namni keenya akkamitti dubartii kaleessa qe'ee keessaa mul'achaa jirtu hawaasa keessaa ba'aa jirtu haala hin taane gabbaasee arrabsa ka jedhu kun fudhatama kan qabne ta'uu beekuudhaan dura dhaabbadde akka nam tokkotti dubbachaa ture jechaadha. Garuu erga sagaleen dhagaame sagaleen illee dhagaame jaarsi biyya jira tiktuuk irra hin jiru hayyuun lafa jira sooshaal miidiyaa irra hin jiru kaleessa illee sirna Oromoon ka fixachaa ni ture ijoolleen kun ijoollee ganda takkaati. Warri silaa dhimma kana sirriitti beeku itti dhiyeennaan beeku sooshaal miidiyaa irra hin dhufne. Warri kaleessa fakkeenyaaf kiraayisii asiin dura sooshaal miidiyaa irra geggeeffamaa turan wareegamni gurguddaan kafalamaa ture biyya Suudi Arabiyaa keessatti ijoolleen hedduun lubbuun baddee jirti namni hedduun itti madaa'ee jira gosti hedduun wal arrabsanii jiran xiqqeenni gurguddaan dhufee ture jechaadha. Mee wanni sanirraa bu'aan argame jira yallam namni lafa jira hawaasni waliin jiraachaa jira jechaadha. Abunii fi rooziin boriiftaan araaramuu dandeetti boriiftaan fixachuu dandeessi. Garuu warri waan kana kaasanii dubbataa turan isiillee arrabsaa turanii wanni sirraa hidhisanis hin jiru wanni abunii dabalanis hin jiru jechaadha. Mirga ofiitiif falmachuun namni tartiiba ittiin falmatu qaba. Intala dubartii takka of dura kaa'anii maa akkas gataniittu nama haga tokko miira keessa galchee namni dubbataa ture jechaadha. Yeroo sanillee ammoo namni hedduun yaada dubbataa ture mucayyoontu sirrii gootee isa hiisiftee akkas jedhamee namni dubbate hin jiru. Iluun turee jira ani turee jira akkamitti intala dubartii akkana gootanii.